Tujjaara nyaachisa. Hidhii seeysa kutte ummanni waan eegu jiru quban qabdu. Warra dur koo nyaadhu naan jechuu ture. Warra dur ana ana naan jechuu ture. Anis har'a isaan irratti if garsiisaati hoolaa kiyya sani. Inni nu deemeeti miskiina jee jaartii jaarsi irraa du'e gargaareeni. Silaa numa bareeda. An garuu ana irra ta huccuu natti hin jirtu. Furadhu siin jedhe. Anaa dhufu warra arraa anaa dhufu warra arraa anaa dhufu ana roobuu ni beekaati kanuma naa biteeti dhiiga kanuu si gahaa naan jaasa hin qaanfatu an kana bichaan fadha dhiiga dhiidamee arraa anaa dhufu hay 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 arra inni muka goggogaa kana naa biteeti Mukuma goggogaa kanaan iida dabarsii naan jechuu deema. Ollaan kiyya hundi akka jiranitti kuno hoolaa asii fi achiin tarrisanii ifiin tarrisanii xibsii nyaachuuf qophaa'anii jiran. Hay hay. Ani kanuma naa biteeti kunuu ni tahaa naan jaa. Ani kun maal naa godha? Ani ilkeen daara baasuu fadha malee hoolaadha. Hoolaa bitii giseen jiru nan dhaga'u. Kana naa bitee kunuu iidaaf siif ta'a naan jaa. Dhufu an kanuma goggodheetumaan isee eega malee. Hay hay hay. Ajaa'ib! Assalaamu alaikum. Haadha manaa kiyyaa qaalii. Akkam? Maal isa? Hee? Ifiin haasa'u jirta? Mee wanni takka si duuba hin jirtu? Maaltu na duuba jira? Maaltu na duuba jira? Gaaddidduu tiyyaa onnoo? Gaaddidduu miti. Waan akkana jiru si duuba. Lakkii sin baanu aboo maal taate? Maal taate too? Waan miila afuriitiin baana. Maali wanni miila afur? As hin baanu bar. Anaa fi gaaddidduu tiyya baanta? Lakki lakkii. Dhaa. Eh? Maal intal? Siin galle ammallee? Usmee harree ifiifuu. Arreen maali? Ani hoolaan fadha hoolaa. Iida Arafaati iyyuu hoolaan an nyaachiste. Usmee ifiifuu magaalaa dhaqee Eh? Arraan tana wanni inni si gammachiisu Eh? iida kana kee dhufe. Eh? Laallee namni jaartiidhaaf akkana bitu addunyaa tanarra ni jira. Zamana kanatti laal kana. Laal wal fakkaata laal kanaas naaf bitati. Ishee naa gadi laal kanaas naaf bitati. Garuu xiqqoo baate kanaan waan na caalteeti kamanaa kana sii biteeti kanaas sii biteeti asuma gammachiisu. Mitira kiyya akkami beekte garuu? Huccuu taanii fuudhee bitiree siin binne maali qiyaasa kan beeku. Ni bareeddi. Hay hay waluma fakkaatti shurraabaa fi inni. Hay kophee akkana hiitan maaltu naan dabalee anis kophee akkanaatiin uffachuu fedha kaa. Ati dhiiraa miti kophee hoffattuuti umraa. Hay maal taate baranni bar barana bar dhiiraa fi dhalaanis bar waanuma inni takka uffachuu eegaltee bar nagarreeti. Sitti tolee? Silaa numa bareeda. An garuu ana irra ta huccuu natti hin jirtu. Furadhuu siin jee. An ta huccuu natti hin jirtu laal. Kanaan barbaada ani irra. Maali kun? Ilkee laal. Ilkee na nyaatu jira. Sa'aan kana guutuu sii godhee kana sii bitee kana sii bitee namni garaa keessa naman arguuti. Fuulaa fi gartee mana fi nama laala namni niiti maaliif kanuma jarjartaa? An kanaan fadhaan siin jee bar sii himeetiin jira. An kanaan fadhaa kana kana ani huccuu fi jinnii maaltu naan ga'e naaf taate hundinuu hundinuu naaf taate. Ani hoolaan fadha hiriyyoonni kiyya yoo gabbaate manni abalu manni abalu hoolaan laal duubni isaa hanqana goggoo kuni ularratti hidhamee dhaabbachuu jira. Dirqama hoolaa nyaattu malee ni jechuudha. Inni du'e an konaan iidan fakkeessu. Fakkeessu. Namni garaa nama argu ammoo taa'i. Fakkeessu. Mee kanaa fi kanneen gizee bittu walitti dabaltee hoolaan bittu. Amma hoolaa malee iidan qeebaltu Hin jechuudha. qeebalee tanaas fuudhi deebisi waan feete godhi ani hoolumas naa dhaabiin siin jee. An gammachuu mana keenya keessaatiif yaadeetiin akkana uffata sii bitee dhufe mana hunda sii tolche deebitee hoolaan dirqama. Laal laal kanaas kanaas hunda deebisi ani hooluma tokko biti naa biti kana hunda magaalatti deebisi ani hoolaa malee hin fadhu. Amma Hoolaa. hoolaa malee hin barbaaddu. Ee si hime irra deddeebi'aan oli hoolaa fidii koottuu siin jedhe. Hayyee egaa eegee itteefu liqeeffadhuus numaan bitaa. Silattuu carraa kiyya kun maaliin godhaa miti. Namni jaartii ni boonsa jeetiin akkana si tottolchee fide ati yoo kanumaaf yaaddu taate. Yoo kun quufe boona namni, yoo kun jiraate boona namni, yoo kun jiraanne eessa boonta? Hay kana agabiitii kanaan booni naan jetta? Haya mee deemeetiin ganama liqiillee Deem isaati deem laallatee liqii miti magaalaa kana liqii deemsi bitaa. deemi liqii miti waan feete godhi an sii hime ani hoolumaas naa dhaabiin siin jee akka warraa baluu sanitti. Nuti isa warraa baluu dalaganna iftaanee maan jiraanne qoy. Iftaanee maaliif jiraanna ree? Barri bara iftaanii jiraatanii barri kun namuu kanuma garaa ifiitiif jiraatu malee. Barri bara nama ta'anii jiraatan jechuudha. Ee bara garaa ifiitiif jiraatan. Hay ni dagatteeti. An bartaniin jiru bar gartee Oromoon aadaa qabdi, safuu qabdi, waa hunda qabdi beektaa. Oromoon tun gartee dura miskiinallee nyaachisteeti san booda gartee ifiifillee jetti. Namni silaa hoolaa haqaluuf lubbuusaatii fi miskiina nyaachisuufi haa ta'uti garuu Oromoof garaaf waan bitamtu. Ati ammoo Deem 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 Oromoon ammaa laal Oromoon ammaa sii wajjin nyaattes nyaatti. Saniifuu maaliifin nama nyaachisa? Ani ifuma tiyyaaf yoon nyaadhe hoo garuma kiyya yoon guute hoo. Badalaan nama nyaachisee if nyaadhu if nyaadhu. Guuti gaa. Ee deem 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 deem. Hai ajaa'iba qaba inni. Hoolaa siin bitu jaasa. Iftaatee maan jiraanne Oromoo Oromoo jaa. Ani ilaan nama ifii nyaateetu nama nyaachisa. Ajaa'iba qaba. Iftaatee inni iftee maan jiraatiin ilmaan moominaatiif gizee deeme xiqqoo irraa kaasee ilaa hanqa guddaatitti miilarra qeensa miilaatirraa kaasee ilaa hanqa mataatitti gizee bituuf. Ani maaliif garaa na inni yoo HCR moo inni qeyi masqali moo inni maali? Gargaarsa gargaarsa kamiif dhaabbate inni maaliif dhaabbate? Haa jaartii abbaan manaa irraa du'e san jaalateessa kan ilmaan san deemee ilmaan saniif waa bibbituuf isaan jaalate malee akkamitti deemee ilmaan dila san osoo naa hin gammachiisin bagaan irraa baase hoolaa ganaan hoolaa meeqa irraa baase hoolaan kun fayyidaa tokkooti. Ni harkatti dhiisi ati. Hoolaa fidee haa dhufuu baatu warra kan ilmaan moominaatiif bite sanuun ni jira. Hay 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 hay. Maal naan jeesa? Hay hay. Inni nu deemeeti miskiina jee jaartii jaartii irraa du'e gargaareen huccuu waan takka osoo hin hambisiin wali guuree geesseef jaarsaa irraa du'e jee anis hoolaa kana fuudheetuma miskiinuma saniin gargaara miskiinuma inni akka gargaaree san nyaadhu. Garaa kiyya garaa soomani yaa arra arra soomani yaa garaa kiyya nyaadhu. Garuu garuu kiiloo takka siif hin dhokeessa kiiloo takkaan sii dhokeessa. Inni si nyaatu ani si nyaadhu akkamatti ni jaalallaalaa geessaaf miskiinuma saniif hin geesse. Inni bakka itti deemuun anaa beeka ammaan tana ammaas anaa beeka. Osoo inni hin dhufneen aarra isaa agarsiisa. Hay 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 hay. Maal jeesa tutujjaaroota gaafa kaan hoolaa kottu nyaadhu jeena nyaachisu saniin yaa hojii. Safwaan, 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 Safwaan. Hai kana kara salaataa. Maal isa Kana kara ganaadha? salaataa arafaa lafanii salaatanii baadha. Samma subii salaannee mi ganaa qofa. Hayaata horee akka qophaa'ee irra faanamnee arafaa dafanii salaatanii kai dafi. Kai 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 kai. Ayyee. Ani sirra fuuti. Amma gizeen dirree idaa dhaqee dhufe wanta waan inni sun jiru hoolaa sana cicciriitii xibsiis godhii maraqaas godhii waan hunda godhii hiriyoota kiyya laal warra dur hoolaa na afeeruu ture warra dur hool nyaadhu naan jechuu ture warra dur ana ana naan jechuu ture anis har'a isaan irratti nuuf garsiisaati hoolaa kiyya sani fideetiin dhufaati godhii xibsii na eegi yaa isaanii fidee dhufa tujjaaroota sana na eegi. Laal mi'eessi harka keessan nan qaanyeessin akka nan qaanyeessine siin beekaan. Hoolaa nyaattani tujjaaroota nyaachista deemna nyaachista anuma tana qaltee hoolaa gooteef nyaachista yoo ijattuu agarte hoolaa sana tujjaara nyaachisa. Hoolaa qaleetii akka nama sangaa takki immoo dibicha guddoo takki immoo gaala qaleetitti tujjaaroota yaama ama dhibbarraa gista akka qaleetii hoolaa ja'a. Ati deemnaa agartaa hoolaa nyaachistaati. Anuma qalattanii ciccirattanii barbareen tuttuqattanii na nyaattan. Na nyaattanii deemtu jara nyaachistaa. Miskiinni ni meeqa osoo jiru. Assalaamu alaikum. Nagaami? Akkam nagaami? Fayyaa qabdanii? Jirtu? Nagaa maal jirra? Akkam eeddi? Salaatanii? Salaanni amma salaata irraa. Kottaa mana seenneeti faxarra. Faxarallee nyaannee jirra amma nama bira fuudhee. Barra arraan tanaanii hoolaan qale beekta amma nama 57 yaameeti ammaan tana hoolaan qale arraan tana iida kana hoolaa qaleetiin nama yaamu jira 57 yaame isin hojii 59 naaf haa ta'u kottaa waliin mana deema. Hoolaa takka qalee nama 59 ka waame kaa. Akka inni ijoo saayimni kii dhugaadha. Eeba nam 59 yaame arraan tana silaa 60 godhuu fedha ni gee isinuu nama 59 dhuftanii akka nyaattaniin barbaada. Nama hedduu yaamu jira dhufu jira namu mana kiyya kottaa gaa waliin gallaati maal taatan arraan tana naatu isin afeera amata hedduu na afeertanii mi. Garuu nu waamuu keetiif illee galatoomi. Bar nu lama lama qallee turreeti. Amma ati nama akka harka qalleeyyii nama akka keetii kasiin qixxaan nama miskiin miskiin ilaaltee maaf wajjin hin nyaanne isaa. Dhugaa isaati saayimni kiyya ati badala gartee nama akka keenyaa kana yaamtu yookaan gartee nama akka keenyaa kana afeertu miskiinota meeqaa jira nutuu mana keenya lama lamaa jira qaqalanii gartee ilaa ammaa namni nyaatu dhabamee taa'u jiru. Nama arraan tana sa'a arraan tana namni waan nyaatu hin qabne jira maaliif bahara irratti bishaan dabala. Saboo maal na haasoftan amata meeqa isin na afeertanii arraan tana qalee ayyooniin isin hin nyaachisne akkamitti akkana naan jettan miskiinaas rabbii kannaaf 57 yaameetiin jira nama 59 nama lama qofaan har'aa yoo dhuftan kottaa manni banaadha qaleetiin jira har'aa arraan qaleen siin jee. Deemee deeme ati kabajamateetiif ni dhufna rakkoon qabu. Leena du'anna. Nu waamanii jiranii maa kabajama namaatiif dhaquu qabna garuu. Yaa anaaf mana. Egaa mirqaana maali beektanii xiqqoo goggodhamu jiraati ni beektaan ulaa guddaan bite beekte. Yaa nuti waan galtan kan ammaa hojii qabna ni aana. Barni beeka akka akkas ta'e xiqqoo xiqqoo naa obsaa haa bar godhu jirti beektaa waan adda addaati har'aa keessummaa tiyya kabajaaniin gartee gaggeessuu barbaadaati xiqquma naa obsaa xiqqoo. Mee nuti dalagaadhaaf waa eegganna. Gisee kanatti qonaa obsaa qonaa obsaa hojiin teenya dararaa sun akka mataa. Amma xiqqoo xiqqoo amma xiqqoo naa obsaa. Boo jiru. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam dhuftee nagaami taayi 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 asumaan taayi. Taayi taayi taayi. Taayi laal namni walitti dhufaa jira beektaa nama 57 hafeele. Bar namni eessatti hafeen beekuuti xiqqoo xiqqoo mana obsaa xiqqoo. Saa haa jennu reefuun tana amma reefu giseen karaa ol deemu jiru haadha mana keetii kan deemuun arge mkiin dubbisuullee nagarree nan dhageenye ture dura kutte. Lakkii boo godhu jirtiin sin jee isin nyaatee jirti maal isaati haasoo akkamiin nu dhufte. Saboo nuti qallee jirra nuti kabajumateetiif dhufna kaayeeti. Barni beekaa ni beeka bara abbaa qabeenyaa magaalaa wadaay daldalaa jimaa guddoo akka taate sin beekaa bara xiqqoo gartee naa obsaa haa wanni inni isin yaameefu amma meeqana yaamu jirtanii an arraan tana isiniif kafaluu fi bar waan xiqqoo xiqqoo mee laaleetiin dhufaa xiqqoo. Boo kun gurbaan dubbiin tun kijiba ta'uun ooltu isaa fidee kalaame akkamii quba qabda. Obsa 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 mee xiqqoo daqiiqaa lamallee maaliif hin taane ilaallee yaana. Xiqqoo xiqqoo wayii barbaada kutteen siyaati. Haasoo haa wal bartaniisa kunis kunnoo abbaa qabeenyaa magaalaa wadaay magaalaa jimaa guddoo keessatti qabaataa guddaa. Kunis ooyiruu jimaa ka qabu isa kana. Ooyiruu jimaa guddoo magaalaa awwadaay ta dhuftee gartee jimaan ooyiruu isaarraa ba'a. Inni kun abbaa ayisuuzii sadiiti. Ayisuuzii sadi qaba. Ayisuuziin isaa ka jimaa fidee nama kana tajaajilu. Magaalaa dirree dawaa keessaa gartee isa kana warshaa simintoo ka qaba. Wal barbaada. Assalaamu alaikum. Eid Mubarak. Sa'iid Mubaarakii dhiisee isa kottee uummanni waan eegu jiru quban qabdu. Maa maal maal eegu jiran? Dafii fidi namatti kunnoo yaameetiin keessummaa maaliin siin jiran? Maal naan jette? Maraqa godhi, xibsii godhi, waa hunda godhiiti keessummaa gurguddoo yaamu deemu uummanni uummata kabajaa qaba waan meeqa na yaamaa jiran aniiti. Dhaabbadhu dhaabbadhu mee. Ati maal naan jette? Iftee jiraadhu naan hin jenne? Iftee jiraadhu duwwaa maali wanni biraa iftee jiraadhu jechuun? Iftee jiraadhu naan jette ifteetiin jiraatu jira. Na dhagayaa obboleeyyan kiyya laa. Gurbaan kun isini kijiba. Hoolaa xiqqishaa kiiloo meeqan geenye kana qale anis wali guureetiin miskiina humaa qabne ka waan iiduun hin qabne ka harka ya rabbi yaa rabbi riskee ta'e nuuf fidi jee du'aa kadhachuu. Akkamiin miskiina afaan eegaa? Geessee geessee kanneef. Akkamiin miskiina afaan Ati eegaa? akkamitti jaartii jaartii raadiyoo gargaarta? Akkamiin miskiina afaan eegaa? Akkamitti jaartii jaartii raadiyoo gargaarta? Hai. Hai. San anaa dhiira maaltu siin kee? Anis kaa miskiinaa fi kan kaa iidaami. Akkamiin miskiina afaan eegaa? Anis kaa iidaami saniifiin Lakki, lakki, miskiina lakki, waan taa. qabneef gargaaru qote. Hai. Tujjaara waa qabu nyaachista osoo miskiinni meeqa jiru. Isinitti jiba. Isinitti jiba. Ani miskiina kanne wanni takka lafa hin leeyna. Naqaanyeessiteeti. Maal si qaanyeessa? Naqaanyeessiteeti. Miskiina waan keessatti wanti qallee qallee jiraan jirti kabajumaaf dhufne malee hidhii sammatu namaa dubbii baran jirtu haadha manaa gadi dhiisin dubbillaa isaaniis Hai. yoo warri galte bajjii qabu. Gammachumaan jiraa laa jedhan mana dubbii qallee jira. Taa Qallee jiraan jirti kabajumaaf. taa Awwaala keenyaa taa'u taa hidhadha. Qallee jiraan na dhugaadhaati. Hai. taa taa abbootii qabeenya hundanatti. Lakki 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 rakkoon qabu abboo kee taa'i. Rakkina qabu taa sana. Nageetti nageetti. Ayyee nageetti taa nageetti. Walitti jechaan homaa rakkina qabu. Amata Ayyee ayyee inshallah. Isiniifin qalaa deema. Inshallah inshallah. Bara dhufu ta'us waggaa. Dhiiguma lafaa dhiignu.